Anaanoo dhiisi garuu harmee kee akkamitti obsitee? Dursa nagaan koo si haa qaqqabu jechaa jaalallee koo kan ture amma iddoo inni jirus ta'e maalirra akka inni jiru kan hin beekne Carraa Tamasgeen. Akkam nagaa keetii jiruufi jireenya Carraa bakka ati jirtu yoon beekuu baadhes calluma jedheen xalayaa siif barreessuu danda'eera. Carraa koo ni dhageessa yoo ta'e ni yaadattaa yeroo jaalalaan waliin turre sirraa adda hin ba'u bara jireenya koo guutuu si malee hin jiraadhu jettee gaafa abdiidhaan na guutte Har'a garuu yaada kee jijjiirtee abdii koo maaliif karaatti hambiste? Jaalalan siif qabu osoo beektuu jaalala koo dhiistee maaliif deemuu filatte? Anoo jireenya koon si taasifadhe sirraas yoomillee adda baha jedhee hin yaadne. Maaliif osoo natti hin himiin waan na taate calluma jettee icciitiidhaan maaliif na gattee sokkite? Bakka deemtu illee osoo hin dubbatin akka nama du'eetti na dhiistee abdii narraa kutattee maaliif deemte? Natti himuu yoo sodaatte illee waanuma tokkos barreessitee osoo naa hin kaa'in faana miilla kee fageeffatte. Erga narraa adda bahuun kee hin oolle maaliif na barte? Maaliif sobdee sin jaalladha naan jette? Balleessaa koo malee miidhamaa na taasiftee onnee koo madeessitee yaada koo bakka hin taanetti hirte. Garuu maaliif akkas goote? Carraa koo. Jireenya biyya lafaa kanaa irratti siin carraa koo gahee koo godheen ture. Hunda koo siif laadhee si waliin kanan yeroo koo dabarse. Ati garuu akka nama bu'aa hin buufneetti na lakkoofte. Kuni garuu maaliif ta'e? Ani kan darbeen si ceepha'uuf jedheen osoo hin taane, akkasumatti yeroo ati na dhiistee adeemte miira akkamii keessa akkan ture sitti himuu barbaadeeni. Kuni hundisaa har'a darbeera, carraa koo. Garuu amma eessuma jirtaa? Lubbuudhaan jirtaa immoo? Lubbuudhaan jiraattee akkas baduun kee naaf hin galle. Yoo lubbuudhaan jiraatte. Yoo hin jirtu ta'e garuu inni waan tokkodha. Anaanoo dhiisi, narraas fagaadhu. Garuu harmee kee akkamitti obsitee? Ishee siif jettee miidhamte maaliif dagatte? Isheenoo ganamaaf galgala natti dhuftee boossi. Ani waanin godhun dhabe. Dhiphinni harmee kee anaan baay'ee na yaaddessaa jira. Haala kanaan itti fuftee jennaan yeroo dhiyoo keessatti sammuu ishee ni dhabdi jedheen baay'ee sodaadhe. Jaalalli kee baay'ee ishee maraachuuf adeema. Carraa koo, hadaraa kee harmee keef jedhiitii iddoo jirtuu koottuu ishee argi. Dhukkuba harmee keef situ qorichadhaatii. Duubatti hin jedhin. Anis yoo ta'e immoo har'allee si dheegaan jira. Hin dhufta jedheen waadaan siif gale yoom illee hin dagadhu. Atumti qofaa Fayyaa ta'i koottu. Hunduu nagaadha yaada keerraan kan hafe. Kanaaf dhufuu yaali carraa koo. Bakka jirtuu. Sin jaalladha har'as isa kaleessaa caalaa. Xalayaa koo kana dhageessee deebii akka ati naaf laattun siin jedha. Dhuftee yoo ishee ilaaluu dadhabde illee bilbiluu yaali. Hadaraa harmee kee. Ana jaalallee kee Keekiyyaa Miidhagsaa Magaalaa Shaambuu irraa.